Irran deddeebi'adha ammas waan na cinqu obbolummaan barbaada eessuma koo dhaqu kana gogee fikiraa uummatarraa saaqu gadda bara dheeraa dhiiga isaatiin dhiqu jara walii galee karaa tokko dhaqu yaa namni kiifa baasuudhaaf dhaqu. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan keenya ka biyya Ameerikaa jiraatu, akkasuma Kanadaa jiraatu, akkasuma Austraaliyaa jiraatu, akkasuma Orobbaa jiraatu, akkasuma Sucuudii jiraatu, akkasuma ammaas obboleeyyan keenya ka Islaamaa ka biyya addunyaa tana keessa jiru, أحييكم بتحية الإسلام، salaamtaa Islaamaatiiniin isin simadha إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eega salaamtaatii duuba, obboleeyyan keenya kaniin maqaa isaanii dhawe kun hundinuu du'aa'ii eegaan isiniin godhe booda, haajaa maassaa jabduudha isinii qabna. Ammoo Rabbi isinii haa tolu, balaa addunyaa keessa jirtu duraa Rabbi isin haa eewalu, duniyaa diin qabdu Rabbi isinii haa hannu. Isiniin hangafee immoo diin duniyaa qabu, duniyaa diin qabdu ta umriitti qaban Rabbi isinii haa hannu. Kunoo madarasoowwan keenya akka agartan kana jaami'aadha malee maawaa madarasaa miti. Jaami'aa agartan kana qabeenya keessaniini eega Rabbiiti isiniini arma geenye. Ammallee ganaas ammaas gundoo takkaa safii namuma jalqabee irraa murata, isinumaa bakkaan gayate إن شاء الله. Waan hin qabne Rabbi isinii haa kannu, ta qabdan Rabbi isinii haa dawwamsu, bakka jirtan haadha abbaa isinii haa godhu, nagayni isin haa eegu, balaa آخر الزمان duraa Rabbi isin haa baasu. لا بلاغ لنا اليوم إلا بالله ثم بكم إن شاء الله. Rabbiini bakka geenya. Eegasi obboleeyyan keenya ka dhiira'aa, ka dhala'aa, ka biyya addunyaatiitu waan hafees irraa murattanii bakkaan nuu gaya, Rabbi isinii haa tolu jechaa, haajaa keenya yooniifiin tokko tokkotti isinii tarreeyse maal taha irra jabaan taan darani ga'a. Amma إن شاء الله wanni nuu hafe amma waan xiqqoodha yoo jenne kijiban tahu. Amma wanni nuu hafe kaharabaa afaan nu hafe. Kaharabaa inni biyya teenyatti edoo bakkayyuu barbaachisaa, madarasaa keessatti akkaan jaba'a. Kaharabaa inni nuufi hafe ifaa jechu. Kaharabaa jechuun ifaa jechu. Ifaa wanni nu hafe takka ifaadha. Lammaffaan ammaas إن شاء الله kuraasiidhaan nu hafe. Akkasuma ammaas amma talbiisatti ni jirra. Waa innilleen akkasuma barbaachisa. Simintoolleen akkasuma nu hafee jira. Ammaas wanni jabduun ammaas taan daranuma daawwitii hulaadhaatiin nu daran himmaas. Huloowwan keenya maali daawwitiidhaa wajji maal ni gaya? Lakki, edoo qiimaa maallaqa siidhaa edoon ta'in lakkoofsisii hulaan isiin ifiifuu 25, foddaan 48. Amma daawwitii isiidhaa barbaanna. Hulaan tolfamaa jirti, amma isaanis itti naqaa jirra. Amma daawwitii isiidhaa akkasuma barbaanna. Dam ammaas wanni nu hafe korniisni akkas. Kanaafuu namuma eegalateetu nama isin gargaarullee Rabbi isinii haa kannu, Rabbi isinii haa laaffisu. Nama waa kanne Rabbiin itti kanna, ta quban qabne Rabbi isinitti haa kannu. Amma wanni nuu hafe waanin amma tarreesse kana ganaallee amma sagaleen dhaga'e. Eegasi obboleeyyan keenyaan bakka geenya tuni kunoo amaanaadha. Kornii saniin je. Korniisnilleen akkasuma akka waan hafe hunda hattaa qalamallee qalamnilleen akkasuma nu hafee jira. Inshaa Allah jaartan waan manaarree isinii hafe bakkaan gayattanii amaanaa Rabbiiti. Amaanaa warra bakkaan gayu isin haa godhu. Duuba inshaa Allah wasiyyaa isinittiin dhaama. Namni waan kanne Rabbiin itti kanna. Namni harki waa kannu inuma hin dhabu. Ta quba hin qabne Rabbi isinii haa kannu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Walii birmachuun qalbii walii dhukkubsachuun hojiidhaan ragaa baatanii.